Sheekha sheekhowwanii eenyutu wallaalaa? Abbaa ulamaa'ii yaa sheekha damtuulaa. Qalbiin si kadhadhee Rabbii kiyya mawlaa. Akka naaf tisitu yaa Rabbi yaa Allah. Sheekha sheekhowwanii eenyutu wallaalaa? Abbaa ulamaa'ii yaa sheekha damtuulaa. Qalbiin si kadhadhee Rabbii kiyya mawlaa. Akka naaf tisitu yaa Rabbi yaa Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إنما المؤمنون إخوة. إنما معناه سيدا على الحسر الجرين وهو لكم مؤمنون إبريم تكويتو مؤمنون أبريم تكيت لما هنكم. إنما المؤمنون ورمي ربي القوسة إخوة أبريم ما هو كمان وان برو تكلم كمان أبريم كمان إجا من يدوت إخوة يدوت الناس وين لفون نجرتي فأصلحوا بين أخويكم. يوبري يدوت وعرفين اللي توجه يدوبري كني توجه أكبر من بنيت. واتقوا الله فرّوا آلان تقوى ربتي لعلكم تفلحون. قوتا قاية كافرة سدادا يملك قوتا وقبائل تعرفوا. أما وني قوني قسما أكل بيخني بقوني أكتي كتنيمتي نوتي أبان كينيا في هايتينياس لا إله إلا الله صندوق بيان نقول وسمانو أكل بيخني وأنت كتك تربى مجرى. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فروا caalaan keessan wal aantiin ta'e keessan taqwallaa sodaa rabbii ta'e jechuudha. Islaamummaan ayyaanni kun Bilaal fa'aa keessa bu'e jechuudha. Islaamummaan hin filtu, gosummaan hin filtu, bifaan hin filtu, qabeenyaan hin filtu, moosummaan hin filtu, maaliin malee taqwaa rabbiitiin malee. Saniifuu Bilaal gabrummaan gurgurameeti biyya Makkaa dhaqe. Namichi isa qabu gabroota isaa lamannaan gatu seenan. Diin islaamummaa qabannaan namni gosa hin qabne gaafa Makka keessatti ni gatama. Isaan namichi jeesuudhaaf ciibsatee dhagaa irra kaayee dhagaa guddaa irra kaayee inni haduma jenni. Abu Bakritti dhufee aboo Bilaal maa dhabdaa miti hojii maallaa kenneefi gatii kenneefi akkasitti bilisoomee jedhan duuba caalaan ummata Abu Bakri ammaas caalaan keenya ammaas tokko Bilaali caalaa ummataatiitu caalaa bilisoomsi jedhanii nabiin duuba mu'azzina godhate jechuudha. Adoo ormi Qureeshii jiranuu adoo Arabni jiruu isa gabrummaadhaan gurguramee dhaqe godhate jechuudha bagartee mu'azzin godhate jechuudha. Saniifi islaamummaan waan bareeduu taate gosummaan hin filtu, qabeenyaan hin filtu, mootummaan hin filtu jechuudha. Ammaas والمؤمن المؤمن وني سند وني لكسي نبينا تيجودا مؤمن مؤمنا كالبنيان يشد بعضه بعضا. Akka jaarmiyaati cufa hadiisa Muslim kan hadiisa Bukhari Muslim. Ashuddu ba'du ba'dan. Qeensaa gadi kajabeessu. Amma masjida kana dhagaa tokko tokko bulkee tokko tokkoon ijaarame jechuudha. Saniifuu muuminni muuminaaf akka jaarmiyaatti yashuddu ba'duu ba'dan gariin isaanii garii kajabeessu. Washabbaka alayhi salaatu wassalaam hoggaa kana misaala godhu nabiin quba isaa walitti jecha kun akkanatti. Quba kana tokkichi ni gartee sossoofamaa hoggaa akkas godhan sossoofne dandeenye jechuudha. Kanaafuu nafsee muuminaa qalbii muuminaa isii irra jiru hin jirtu jechuudha. Nafsee muuminaa takkittiin ni qixxooyti ummata qixxooyti jechuudha. Takkittiin nafsee muuminaa ummata isaa cufa qixxooyti jechuudha. Man qaataa nafsin bighayri nafsin aw fasaadin fil ardi faka'annamaa qatala annaasa jamii'an. Rabbiin hoggaa murtii godhu isaa jirutti namni nafsee jeesse nafsee maletti faka'annamaa qatala annaasa jamii'an. Akka nama nafsee cufa jeessitu naasiin isma jammi jedhanii. Insaanan jenne faka'annamaa qatala annaasa jamii'an. Nama cufa akka waan ajjeeseetii namni nafsee takka jeese nafsee humnaa takka jeese nafsee jeeftee maletti haqa ajjeechaatiin maletti faka'annamaa qatala annaasa jamii'an. Akka waan nama cufa gaddi ajjeeseeti jechuudha. Ajjeesuun akkatti laachuun ta'u sababaan ta'u raqaafaan rabba akka inni godhuun ta'u masalan waan inni du'uuf gama mootummaa afatti illee waan akkanaan dalagee jiru jaasuusa ta'uu faka'annamaa qatala annaasa jamii'an. Inni sun ta'a hurmatiyaa kabajaa lubbuu dhabamsiisuudhaan jechuudha. ومن أحيا فكانما أحيا الناس جميعا. Namni lubbuu jiraachisiise uummata irraa dheebuu baasuudhaan beela baasuudhaan nama ajjeechaa barbaadullee irraa baasuudhaan kan baasuutu faka'annamaa أحيا الناس جميعا. Akka waan nama cufa jiraachise jechuudha. Saniif nafsee muuminaa takkittiin siidhaa naasii qixxootti nama qixxootti jiraachisuttis kabajaa si eeguudhaan ajjeesuttis kabajaa si balleessuudhaan jechuudha. Ammaaf nabiin al-mu'minu kal-jasadi waahid. Mu'minni qaama tokkooti. Ishtakaa min uduun yoggaa humna kasirraa fayyaa dhabde tada'aa isaa jasadi ka isaa wajji fayyaa dhabdu ka isa sharraktu qaamni cufaa'uu bisaarii hirriba lakkisuudhaan walumaa dhagdiidhaan. Amma yoo qubni tokko madaa'e iji qaaxira bulti qaamni namaa ni laqadaa muuminni akkasiin muumina ta'e jechuudha. Namni tokko humnaa tokko xaraa biyya akka Ameerikaatti akka Chaayinaa siinitti yoo ka'ee fayyaa waan takka isa dhufan nu asii hoggaa qaamni keenya hoggaa nafseen teenya qalbiin teenya asii sossoote karaa baasuullee yaadde cinqiillee baasuu lubbuusaa baasuu yaadde hoggaa sanii nuti muumina jedhamna jechuudha. Muuminni muuminaaf qaama tokkooti. Qaamni tokkichi hoggaa baqattuun takka isarraa dhukkubsatte qaamni cuftinuu keessa hojii dhukkubsatu laydaa'uudhaan hirriba dhabuudhaan. Muuminni kana jechuudha. Yoo kun jiraachuu baate muuminaas hin jedhamnu jechuudha. Akittuu hogoo lafaan dhufaniis fa'aslihuu bayn akhawiikum. Ituu obboleeyyan keessanii waliif fidaa ittuu fixaadha jechuudha. Kuni aqiidaa teenya ta'uu qaba jechuudha. Mu'minaaf qaama tokko ta'u jechuudha. Ammas akkuma je'etti khaliifaan keenya kalammeessaa Umar nuti irra wanni ilaallu jee namni hoggaanii fi salaatee zakaa baasee soomanee hajjii godhe haraam hoggaa lakkise waajiba hoggaa dalage ni amannaa je amannee dalagaa teenya na hin dhaje nuti arra wahiin hin dhufu je gaafa nabii alayhi salaatu wasalaam wahiidhaani je namichi kun aadilaa namichi kun faasiqaa wahii nu dhufa je arra san hin qabnu je nuti irraa wahii tokko taan obboleeyyummaa taanuun kalima shahaadaadhaatiin jechuudha. Wanni addaan nu baasu hin jiru yookaan kalimaan shahaadaa jiraate wanni addaan nu baasu hin jiru jechuudha. Akkuma duratti jennetti haati teenya abbaan keenya katte obboleeyyan taane kalimaa laa ilaaha illallaati jechuudha. Kan harkannaan baaxinaa rabbii beeka namuun beeku. Saniifuu muuminni muuminaaf akka jaarmiyaa ta'uun tokko ta'uun kalimaa shahaadaa jitu ida'uu nu fide jechuudha. Muuminni muuminaaf amma haala ijtimaayyaa rabbiin nuuf dubbate jum'aan jamaa'aan zakaan cufa haala ijtimaayyaati jechuudha. Hajjiillee haala ijtimaayyaati jechuudha. Shari'aan islaamummaadhaa harka sadiirraa harki lama masaala islaamaati jechuudha. Waa islaam walii fidu jechuudha. Ibaada amma zakaan haala ijtimaayyaa qabdi maas. Faqiiraa fi dureessa walii fiddi. Faqiirri akka dureessa hin jibbine dureessi akka hin xiqqeessine faqiira wajjii qaban horii kana. Zakaallee haala ijtimaayyaati jechuudha. Kanaaf nasaaroonni adoo zakaa kana islaamummaa keessaa baasanii jedhanii hawwii godhan jechuudha. Zakaan haala ijtimaayyaa guddaadha jechuudha. Horii qabeenyi nama tokkoo qabeenya kan qabneetii fi kan qabuuti jechuudha. Jamaa salaatuunis haala ijtimaayyaati jechuudha. Moobsii sanyii wayii dhufan waqtii kana keessatti rakkataa rakkoo ol baasan fayyadhabaa du'aa godhaniif fayyadhabaa danda'an ni wal'aanan. Kazuurii dhufe asii hoggaa dhufe beekan fayya qabaa beekan kaan ni gaafatan kaafe ni gaafatan jum'a ija torbaaniiti haa ijtimaayyaati innis. Torbaan kana keessatti hoggaa wal arkin jum'a wal arkan rakkoo wal baasan dhabaaf ni kennan rakkoo wal baasan dhabaaf ni kennan dhukkubsataan gadi hin deeman ni gargaaran jum'aalleen haala ijtimaayyaatu jechuudha. Haala ijtimaayyamaa keenyaati jechuudha. San dabarra iidii amatatti hoggulama haala ijtimaayaati isin jechuudha. Yoo iida fixrii keessatti wal qunnaman rakkoo wal baasan waan toluuliif ta'an akka gaariitti waliin jiraatan. Iida fixiin dhufeen iida adaa walii fidan maas. Iida adaa keetu baay'ee dhufan isa keetii waan qabeenyaati jira. Wareegaa jira islaamaan jiraachisan. Iida fixii keettiis qabeenyaa jira fixii wal jiraachisan. Akkuma zakaa maalaatti zakaan fixiitiis fuqaraa jiraachiisee tokko godhe. Akkuma ammaas oduyyaanis haala ijtimaayyaa kan qabneef ni kennan tokko wali godhe jechuudha. Walummaan dalagamu takka illeenuu haala ijtimaayyaa islaamaa tadhabdi hin jirtu jechuudha. Hajji tumaan biyya takka wal arka har'aafaa qabu wal arka jechuudha. Addunyaa tana guutuu arka jechuudha. Kan hanqanne islaamummaan tan biyyi isaanii hin qabdu. Warra seeniitiitu biyya isaanii ganta achirra hajjii dhufa. Biyya irraa dhufni qaban jechuudha. Kuni irra waan qabu tola oolaa fi haala itti maayyaadhaa biyya rakkoo qabdu achi wal dhagan jechuudha. Biyya kanatti rakkoo qabaa dadhaban rabbi kadhataniif. Dandeen biyya sanilleedhaaf ni dhufa rakkoo isaatti himata. Aafaa kana itti rakkoo isaa himata. Rakkoo guddoo baasan jechuudha. Hajjiinis haala ijtimaayyaa irraa takka jechuudha. Haalli ijtimaayyaa irraa haala islaamaa keessatti hedduu waan bareedaadha. Ka isaa olii hin jiru. Wanni irraa hafe hin jiru. Ilaanga fuunilleen zoojiyyummaalleen haala ijtimaa'aati jamaatinnis. Namichi akkana deeme daddarmaa yookaan akkana deeme bu'aan qabu jechuudha. Jiraata akka fuudha haala ijtimaayyaati jechuudha. Ilmoolee horaniin wal qabatan dhalaa fi ishiin tuniif inninis haala ijtimaayyaati waliin jiraatan waliin jiraachisan jechuudha. Ummaan gooftaan jala waalaa godhe takkalleenu ummaan allaanii godhe takkalleenu haala ijtimaayyaa hin qabne hin jirtu jechuudha. Ayata Quraanaati. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا الآية. Qabadhaa islaamummaa qabadhaa hablaan islaamummaadha. Addaan hin bayinaa islaamummaa qabadhaa. Nimaa rabbii mee yaadadhaa. Ka orma aduwwii warri diina godhe orma Uusii fi Khazraj warra Madiinaadha. Ka amata diida meeshaa waliin baafnee wal gatu. Ikuntum aadaan wata diina taatan isin. Fa'allafa bayna quluubikum. Ka qalbii teessa waliif fide Allahan islaamummaa waliif fide. وكنتم على شفا حفرة من النار. Hallayyaa ibiddaa irra akka taatan asii dura adoo akkasii duutanii fa'anqadakum minhaa. Islaamummaan hallayyaa islaamummaa seenirraa isin baatu. Haalli ijtimaayyaadhaa law anfaqta maa fil ardi ma allafta bayna quluubi rabbiin jeen nabiyyiidha. Adoo horii hedduu baafte kanaafii kennite illee hin dandeessu jeen. ولكن الله ألف بينهم. Allaahitu islaamummaadhaan wali qabe tokko godhe qoliif du'an godhe obboleeyyan godhe qoliif du'an godhe. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا مدبهم. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا الآيات. هنتهنا. Akka orma addaan babahe hin ta'inaa. Waqtalafuu ra'ayiin isaanii addaan baanaan addaan baan amantii keessatti illee. Hin ta'inaa akkas hin ta'inaa. Ra'ii kee addaan baatanii ra'ii kee mala kee addaan baatanii kun gama diin deemee diin keessan addaan baasee aboo kamaan diinaa jedhu. Ulaa'ik lahum azaabun aziim. Orma addaan babuun isaanii diin kee addaan babuu baate san addaan babuu godhe san azaabni guddaan isaaniif taa'aadha. Yoo masab jettu hujuma tasuma duujuu. Guyyaa fuulli gariin ifu fuulli gariin dukkanaa'u san azaabni taa'aadhaaf iji. Asirraayi addaan babahuu haala duniyaarraa haala diinii dabree addaan bahuurraayi akkuma nabiin jeetti Yahudaan 71 addaan baate. Maaltu addaan baase dura? Wal jibbuu jiruudhaati. Wal jibbuun jiruu addaan baafteeti diinti addaan baan jechuudha dura. Bakka 71 ta'an jechuudha. Diin isaanii bakka 71 jechuudha. Nasaara haala jiru wal jiddaan isaanii haala jiruudhaati wal jibbanni isaanii addaan baasee 72 ta'an jechuudha. Islaamoota haalli jiruu isaanii akkuma namuu beekutti eegaa manni 35 dhume mootummaan warri Banii Umayyaatiin mootummaa fuudhaan hiddii kana keessa jira, waa hedduu kana keessa jira. Wal jibbini kun ilaanga islaamummaa jibbanii qishnaa godhanitti Muhammad isin geessitu jechuudha. Taan duuba haalli kun bakka torbaatamii fi si'a addaan baase jechuudha. 73 akkatti addaan baan ummanni kiyya jedha ummata ijaabaadhaati. Taanga haydhinii fi baaxilli nama addaan ba'a. Mu'mina kaafira lamaanuma kana kun. Lamaanuma kana. Kaa warri addaan baba'e aqiidaa kiyya addaan baan, yaada kiyya addaan baan, jiruu kiyya addaan baan, addaan baanii 73 ta'an jechuudha. Na'uudhu billaahi. Ilaa hanga ammaatti haalli san deemaa jira jechuudha. Yoggaa kalimaan takkitti inuma jirti immoo kalimaa san kee addaan ba'uun argamee hin jiru. Akkasuma wajjin hanga rabbiin tokkoon arrabatuutti. Rabbiin tokko isa malee ka gabbaramu hin jiru jedhee ishee tokko fatwaa godhe. Barjeen rabbiin tokko isa malee gabbaramaan hin jiru jechuun mootummaan hin gabbaramtu jechuudha jechuudha. Beektee mala? Mootummaan gabbaramtu mootummaa gibiriin kennamuufi hin kenna mootummaa jechuudha. Jeen mootummaa tanaa dura ta'uu gibira tuqan nama jeetu san keessatti akkana ta'uu godhe jechuudha. Kan immoo amantiin isaanii tokko. Kan nu geessite haalli ijtimaa'aa xiqqoo xiqqoo amma hoggaa laallee amma kursiin teenya kursiin amma jirtu tun namoota haala ijtimaasaa walitti godhachuu danda'a. Yoo irra fursaantu nu dabarte walitti qabamnee illeedha. Hoggaa walitti qabamnellee har'arree dhiibbaan numa jirti. Ammoo mootummaan dhiibbaa sii bira hin jirtu. Haalli ijtimaa nuuf yoo dandeenye hanga dandeenyu walitti qabuu dandeenya. Isinillee hanga dandeessaniin haala ijtimaa kana waan rabbiin godheef kana rabbiin maslaa islaamaa godhee akka Asitti walitti qaban godhe kana karaa kanaan islaamoota waliif fiduun namuu irratti mata jira jechuudha. Kana biin jeetti ballighuu anni walaw aayatan jee saniifi wanni nabiin dhaamee hoggaa booda wanni nabiin dhaamee haala ijtimaa'aati waliin hin geenyu haala ijtimaa tokko kan nabiin dhaamee haala dhalaa fi dhiira hedduudhaati. Biyya teenyatti wanni haala ijtimaa kana hedduu nurraa balleessu tokko islaamota biroon hubannee islaamota Oromoo keessatti tokkoonsaa dhaala jechuudha. Dhaalli kun ka keessatti aayinni quraanaa bu'ee dhalaadha. Itti duraan jaayyummaa keessa dhaalti. Gaafa islaamaa duuba dhiira kophaa dhaala. Dhalaa hin dhaalu. Dhalaa dhaalchisutti rabbiin buusee aayata quraanaa. Haalli kun haala hedduu badaadha jechuudha islaamummaa Oromoo keessatti. Amma nuti orma tokko harrii jedhanii ni jiran amma mi'a daree jedhan keessatti. Dhaalli kun isaan keessatti akka islaamummaati jechuudha. Dhalaa dhiira miidhuu dandeenya malee dhiira dhalaa miidhuu hin dandeessu jechuudha. Ilaa hanga mootummaa Haile Sillaasee jijjiiramte irraa ilaa hanga ammaatti haala ijtimaa kana namni fiduu danda'e nu adoo hin taane hawaasa kana. Hawaasni kun gaafa itti mootummaan shu'ii dhufte ishtiraakiyaa dhufte diin hin jiru hoggaa isin jette hawaasni kun wallaahi hawaasni keenya kun akkaan diin jaalata bare. Har'a mootummaan tun waan nu jaalattuuf jecha wanni isaa arrabsan islaamummaa arrabsan Muhammad arrabsan. Diinni ammoo nasaaraadha waan humna qabu jecha cidhuu dubbatan. Wanni isaan dubbatan irra Muhammad arrabsan islaamummaa arrabsan. Waan saniif jecha isin ulamaan ka'aadha jaarmee godhaadha biyya olii fidaan hin jedhanii laaftuu irratti namni sadii biyya goolii qabnu biyyi isin dhaabbanna jedhanii biyyoota nyaamotaa kan walii qabnee nama walii qabnee waan asii buul harargeen dhiyaa sibbuutti harargeen bahaa sibbuutti somaaliin sibbuutti walii qabnee ulamaa'ota hanga nama 120 walii qabnee haala ijtimaa kana hoggaa uumnu bareedina ta'e jechuudha. Har'aas akkasitti namni rabbiin jiraachee asiin hafee nu bakka san bira dadhabneesi haala ijtimaa kana islaamota olii fiduu isin gubbaa jira isin dhaamaa. Ani wasiyyaa ta ijtimaa sittiin dhaabbadha isaanis waan kiif jecha hanga rabbii wayin nu fidutti karaan kakara keessan dhaamaa rabbi haala bareeda wayin nu haa fidu kaatibaa teenya rabbi nu haa tolchu amma asittiin fixa haala ijtimaa kiyya asittiin fixa alhamdulillaahi kan jiraachisee isin wayin nu fide isinillee jajjabaadhaadha hanga dandeessan islaamota wali fidaadha islaamota wali fidaadha maqaan islaamummaa arraban qabu jari masiyyoota ni lallaban bataskaana keessa lallaban waa takkallee hin gaafataman asii dura yookaan ni lallabne isin nama addaan gootan nuun jaan dhara san hin jirtu jechuudha. Islaamummaan arraban qabdu faaruu qabdi maqaan isaatu islaamummaadha maqaan isaatu salaamaadha. Islaamni salaamaadha maqaan isaatu islaamummaan waan faaruu qabu takka rabbiin islaamummaa ol haa godhu akkuma rabbiin jetti waliin godhe cufarraa akkuma rabbiin jetti ol godhe biyya addunyaa tana keessa fiigu jirti islaamummaan muslimaa da'iifa malee jechuudha addaan beeka laal muslimaa fi islaamummaa adda muslimni nu da'iifa islaamummaan aqiida fiigu jirti jechuudha. Maal jambi Ameerikaa kan ijoolleen ta'e hedduu jira. Amata 7 keessa 5,000,000 amanawi dhaloonni Ameerikaadha. Nasaaraan meeqam? Amatuma 7 keessa 5,000,000 amana jedha. Akkanaan jetti mee kamirraa taana jedhanii cinqin jiran jechuudha. Kaniisaa bitaniiti masjida godhan jechuudha biyya Ameerikaa keessatti. Biyya Minisootaa jedhanitti ijoolleen teenya jirti. Kan cufaa jira. Islaamummaan faaruu qabdi. Islaamummaan naamusa qabdi. Faaruu qabdi. Faaruu isiidhaa. Eega Rabbiin dhiirri kun eega Rabbiin jee ammallee gadi hin deebine nu gad deebi'u jira. Qalbii teenya Rabbii takkan waa godhu. Takkan waa godhu. Islaama qalbii tokko haa godhu. Ija takka naa laalchisu. Yoo tokko naa dhageessisu. Yaada tokko naa eegsisu. Alhamdulillah Rabbii. Qalbii irraa qabsiifanne qaroo jamte baritti baananne isaani barqaraa sirri ganne silaa dukkaana keessa dhaabaane. Nuura qalbii irraa qabsiifanne qaroo jamte baritti baananne isaani barqaraa sirri ganne silaa dukkaana keessa dhaabaane. Umri isaa guutu khadame Islaamaa dadhabe son jenne abadan gonkumaa burqaa beekumsa diini warshaa ulamaa waan isaan hojjetan yoom himamee dhumaa. Umri isaa guutu khadame Islaamaa dadhabe son jenne abadan gonkumaa burqaa beekumsa diini warshaa ulamaa waan isaan hojjetan yoom himamee dhumaa. Sheekha sheekumwanii eenyutu wallaalaa abbaa ulamaa'ii yaa sheekha damtuulaa qalbiin si qaradhee Rabbii kiyya mawlaa akka naaf tisituu yaa Rabbi yaa Allah. Sheekha sheekumwanii eenyutu wallaalaa abbaa ulamaa'ii yaa sheekha damtuulaa qalbiin si qaradhee Rabbii kiyya mawlaa akka naaf tisituu yaa Rabbi yaa Allah.